ilmi namaa siin maali? Ilma namaa iddoo hammatte maali? ilma namaa. Wanni takka alhamdulillah nu faariyaa miti. Fuuldura maal iname amma kunu kuttee kunu nashidaa kilaasika dila kanatti gootee baaftee maaltutti aname ammas. Isaan akkuma aadami jechuun dogongoraa miti. Kama tali aadam jee waan ta'eef Quraan. Nashida boolo mazmuuri. Warra achi jiran keessaa irra bareedduudha fidanii na bira kaayan irra bareedduudha. Siin bobbaatee galtii san namni walaloo jijjiiranii siin bobbaatee galtii. Kalloo furdan hundi jee. Ni rifatame dhugumatti ni rifadhesi hamiles na tuute. Dilan namni kun waliif ciisa. Azmee muwaasaa gaariidha. Amma yoo muwaasaa ibaka. Isaa wanni sun waraabamtee nagar wanni akka dukkana wahiitti ifaa diimaa tokko jira. Jaalani beeytaman beeytus qaba. Yaadeeti miti bakka uumaatu harka fuudhuu nadiiti. Amas miidiyaa kun 60 jira Oromoo tun itti naman taate miliyoon 60. Miliyoon 60 eessa jira miliyoon 60 bro. Dubbatee jira muuziqaa baasu. Silaa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajatu daawwattoota keenya akkam jirtan nagaa fayyaadhaa kun barkoo miidiyaa keessan kana like share subscribe godhaadhaan hojjechuu isin jenna. Arra keessummaa addaa takka qabannee isin dhiyaannee jira. Barkoo miidiyaan akkuma beekamu dhimmoota hawaasummaa dinagdee fi siyaasaa dhimmoota adda addaa hunda seenee ajandaa qabatamaa agartee yeroo wajjin deemu irratti isin dhiyeessa. Arraan tanas keessummaa tokko qabannee isin dhiyaadhee keessummaan kun Muwaaz Mahammad jedhama. Muwaaz Mahammad munashida jennaan immoo haafiza jennaan immoo dargaggoo jennaan immoo artisti jennaan eddaan hin beeynu. Isirraa haala geeffannoo ta'a. Mee gamanumaan gamasaatti isin dabarsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota miidiyaa barkoo miidiyaa hawaasni keenya biyya keessaa fala jiranis duraan dursee baga ji'a kabajamaa ji'a ramadaanaatti nagaan isin gahee jechuu barbaadan irra deebi'eeti gara miidiyaa barkoo kanaatiin. Itti aansee ammoo salaamata rabbii salaamata warra jannataa assalaamu alaikum ergaan isin jee salaamata isinirra qara'ee gaafitee deebisaa maal jennaan jettee gara artistii maal jechaa deemnu ogguma deemnu amma artistii Muwaaziin jedhamu maal jechaatti waliin deemnu. Maalittiin amala taate Adam keenya namni tokko rabbiin yoo waan tokko lama sadii afur shan sanii ollee isaaf dandeettii waa dalaguudhaa yoo kenneef waa hundaa'u maaliif irraa ibidaan keessaa ga'uun sun waanuma gaarii tahee waan hawaasaaf bu'aa qabuteetti waan jiruutiin amana. Kanaaf ani waa hedduu tokko dhimmoota hawaasummaatti asitti niin galaa aktiivistis naan jedhanii asittis waan hin danda'uun uummata kiyyaaf sagaleessaa xiqqoo qabuun rakkataa gargaaraa hojii toltummaa irrattis nan dalagaa asinis hojii aartii kana irrattis numaan dalagaa waan akkana shiitaatanas numaan yayyaala. Ati hunda keessa numaan jira garuu dargaggoo numa jiin san keessaa xiqqoo dargagguma kanaan naati. Anis because mootoon albama kiyyaatu shabaab my generation mataa dargaggootiin ta'uu barbaada raawwa hedduudhaan fakkeenya ta'uu barbaada. Sirri dargaggoo jechuun hojiilee amma jennee fi bakkee maqaa amma jennee kana hunda keessatti hammata. Dargaggoo jechuun haala bareedduudha. Muwaaz jennee tumas yaamnee waliin deemna. Ana buleessira guddaa waan taate jecha Muwaazuma siin jaa. Jalqaba irratti waliin si gaafachuu barbaade Muwaaz dhalatee haa guddate eessatti akka ta'e namni yeroo hedduu nuu beekanii garuu bartee maatiin barkoo miidiyaa haa baran jechuumaaf si gaafadde Muwaaz eessa dhalatee guddate. Tole Muwaazi kan dhalatee guddate asuma Harargee bahaa magaalaa Dirree Dhawaa Araddaa Duwwaa Sagalee ganda garaadatti dhalatee asuma guddate. Asuma guddatee as gahee dhugaadha garuu barumsaaf iddoo adda addaa jidduun haada deemee barnootaaf maal jiru malee kalmaanti dhalee guddate asuma irroomatti. Muwaaz warra dirreetti jechuu warra dirree illee galtee osoo maxxeen ta'e watanii jechuu nuti amma Oromoo dirreetti garuu maxxee qaba. Ajaa'iba waan sun ta'u maatiitti akaawwan keenyaatu jira amma gandi garaadaa kuni ganda guddaa ganda wantaa kana ganda noolee guddaa kana gandi haadhatiyyaa. Gandummaanu maqaa akaawwan kiyyaa faadhaan wanta jaadduun isaantu qobsuma lafa tanaa naannoo kanas maal isaantu ni beekama. Garaaddan jechuun ganda garaadaa waliin jedhamu. Akkasii hedduu gaariidha. Muwaaz waan turtii wajjin taasifnu keessatti waa'ee alabama dhiyootan alabama haarayaa
نشيدات وكو إبستي جرتا ألبوم خنا متبرين شباب جانا فكاتا شباب جا مي شباب جتشو مالي أفان رموتي درجة كوتي شو عطوا ويكانسا ألبوم خنا مرة خاتيتي دراي دخجو تروفنا جل كبرتي موازي في آرتي ولي في مالي قالت ومي أدم خيا آرتي في مواز ولين وجماني على تزچوني الدنيا because كافة جلوما مدرسة برنا أما يعني كافة ندرا لفاول خو كيجي منور مساس نيل جاني شرف جاني تيم برده إكسي مدرسة بلال تيز برده جديد تيز برده دول كافة جول لدا يرو كتي لما أمتارت سكنتا حفلارتي نشيدا فاجنا نشيدا فادي سنا مال وانتو تادا جان تجرا جولو ما خنجر راي نخيس جرتي نخيس جرتي خيسة نمني مدرسة براتي وانا كنا إساف حرامتي نشيدا أماس environmentin خيسة جروز قادر روان وانا فرنقلو تهو ولين إبدو آرتي نكملي قرتي قانكين آرتي دا آرتستوني بوليجين هنقفتوني رومورا خيستي وانتا ثوولين نبي كمتي آرتو مارتو ماتنا خناف روغو هدو تكون environmentin خيسة جرتو ديبا قبا أكدتي قد الناس ديبا متى إسا قبا نتي آرتو مخيسي فقرريو كارو نشيدتي أمو خلين تسيني سبب متى إسا قبا سون أيه إدوغلا تومي آرتي تكتان دروفتي آرتي في أمني دريرو جراتو ولد يوددو ولد فرا أدام باني جراتني بيخاني أتيس كرتي أمني دريرو خيسا تقوان تاتي بتسين تتا إدوغالي دا غاما خبرات تادا برو آرتين تون روغا دادا قبدي أما روغا أمنتي قبدي آرتين متى سيتي آرتين مانتنا تا موسيقى جرا أمو نشيدا جون غاما منتيتي منظومات تريدرو أسمى ديمتو منظومات دوران ديبي تقولاني ديبي أسمى ديمتو كلاسيكال اللي فدته أمانتا نموني دون نشيدا تنغرتي نموني بالي فتريس ميديا واسارة نغرتا نموني دون حفرين نجراني نموني أمو قرآن رانا مشاخلتي بكا موسيقى بوفتاني كلاسيكني توكما جي ورق اكدي سوتو أكام أغاما أكام ملتا يورو داداتي وان كناب اكنا منو مديسا أمو نشيدان هدوم ما چاد ديمو جرتي نكو كيكا ديساني يجو كلاسيكني خدروان تكشو جلاتي كو تكو قبو أچه لومت ديفا بيه ديمو جر ونخو أكامل لالتانيتي وسوما قرتي نشيدا كلاسيكا تكاي ساينو تقول ديفتان قالت ومي غافي بريدا غافتي والله غافي تنا نموني دولي وانتني جاني دينيو مخانا توربان مخانا خيساو سينسي سومنا بلس خيتكو أمريكا رالوفيتي وجي توري بلنا وان خنا رايساسو بكتانا رتي خنين داوتوتا في هورتفتوتا ميديا بركوتيف همو بربادو متخنجا أني نما عالمة قدا كستي أكميد آف مالمالي فاستاو متغرو سبب متى غيا خني واخنة تتلقون قبا فكينيا في غاف توكو يولال تجرات فارفتا سلامو يمو جانسوني وردفا منتي وانتات اللي راقرو واني ساتوكو مالجا ميديو مرتي وان ترندي تيسوكو يولي خجيبو باني مالي نما غرامي ميديو مرة لنجرا مالجا أنا سيفان غوصا غماكي مالجا غافساني نانوساني أجالون وريغمي توري نمني وريغيني دبتخون أكوان هجالو في ديمو سهانيتي نموني هدون إجولين تنجي جولوما مسلمة وانسون رد دلقاترون واني في خيسامو مسلمة إرقا متى إسادة برساجو خنافي نمني شيخاتوكو مالجا أسيتا نانو مسوال أغري هدونا ميديا لالو نما شيخ حالا أما خناس بيخو غرتي وان خناس أرجيت توري نوتي ساقاتوكو تي وانت جنان أما فكينياف وانتوني كنا خنو سمدي ماني شركي سيجيسان أما ميشان موسيقى كلاسيكالا مالي خوني وان فرستو مي دورك على حاجنو ليسي دورك على حاجنو مي فكينياف أما أسخستي ورا أما هيا موجرة غرو هاكرا قدان ولمايني دورك تليدا أنما ولماي دورني دابچو برباديتي متي غرو وان راوان خنت ايغالين قابچو برباديتي مال جان امني سوني نما شيخاتي جچوني لال ونيكا دنيا تنو غبارا يدلتي
sammuu ilma namaa tana qalbii ilma namaa tana haatu hin jiru. Yadallee hedduu malee qalbii wanta si fuudha bakka asii boojii osoo wanta hin jeen. Kanaaf waan uummanni kun yadala bareedaa fi meeshaa muuziqaa dandeettii akkuma nuti gaafa lafaa kan quraanaaf maal barannu kanatti suula riyaada maal jennee barannu kanatti ni baratan. Kiiboordii baratanii, gitaara baratanii, maal baratan meeshaa muuziqaa tokko tokko baratan. Amma inumaa pirooduusarri keenya tokko hordofaa amantii kanaatti jechuudha. Isaantu nu dalaga. Dhugaa walitti himnaame. Kana maal ja'a? Jechoonni isaan ja'an kun shirkiidha. Mee keenya kun dhoorkaadha si haa jennu. Wanta fakkeenyaaf dhoorkaa tokkoo fi shirkii tokko kamturra diliinsaa wanta. Shirkiin gaawaa hundaa walitti wantaame. Kanaaf dhaloonni amma muuziqaadhaan wantoota akkanaatiin qabamee jiru walitti wantatee jiru gartee adda baasuun ni ulfaata. Namni yadala bareedaa fi muuziqaa wanti jennaan irruma dalagaa waan barbaade haa taatu ni dhaggeeffatan. Kanaaf osoo hin beekin ammoo jechaan wanni jechuu jiran shirkiidha. Shirkiitti galchuuf ammoo isinillee haga dandeessanitti yadala babbareedaadhaan walloo ergaa adda addaa qabdu fayyadamaatii meeshaa muuziqaa fayyadamaa garuu jee bakka kanatti ilaalu bakki guddaan as irraa hir'isaati haga dandeessanitti fayyadamaa. Qoreen baasanii dhaloota ammaa muuziqaa wanta ta'e kana kanaan irratti wanta ja'aa jee. An amma dhuunfatti kan hin baasuuf nashiidaa gaafan ammayyeessee wanta je'ee ergaa adda addaatti hin dabarsu. Nama imaanni isaa jajjabaa malmaan kanaaf miidhaan. Kunillee akkana dhaggeeffatullee hin barbaadu. Because nama xiqqoo garaa amantiitti jabaa, ibaadarratti jabaa, rabbitti akka waliin dhihoodhaa maal isaaniif hin baasu. Shabaab generation kiyya kana generation free kiyya kana jirame. Warra bajaaj kan warra wanta guddaa kan duuba kaayee deemu. Generation free kiyya kana. Yoo keekoo hin jiraanne maali diamond maal jedhan san keessa kaan silaawo. Keessa kaayuu ni oolamu. Wanni eega san dhaggeeffachuu taate. Osoo akkasitti itti guddisnee wanta hin je'in inumaa garuu taraa sana dhugaadha xiqqoo arreenjima wanti gaafa gurbaan dalagu akkatti wanni kun ta'ellee seefii nama rakkoo qabu akkanatti akka guddisullee hin barbaanne ture garuu eega dhaggeeffachuu taate keenyuma kana yoo jechoota gaggaarii wantoota ergaa qabu kanaan dhaggeeffatan waan jirutti irraa dhaabbannee dalayna. Bareedaadha an nama ilaalcha waan ati meetta kana itti amanurraayi namni sila agartee namni dhugaadha akka jettee namoota aalimaa sheekan namoota beekamaadhaaf miti hawaan kana baastaniif warra agartee kutee gamas fagoo jiru kanaaf baaftanii jarri kun ammoo kutee akka isaan achiin nafne as deebisuudhaaf akkuma teettu kun waan bareeda ammas dhugaa lafa jiru tokko haqa jiru tokko admiitu goote maaliif namni nashiidaan tu waan halaali jeetti deemurra inni kun ammoo haram ta'uusi kilaasikaatu haram malee meeshaa muuziqaa malee wanta walaloo fayyadala kanaa miti walaloo fayyadalli yoo qabiyyeen isaanii waan hin taane waan nama jiyataate sun haram akkasii waan bareedaadha. Adam kiyya sanumaan khilaafa qaba. Fayyana de meeshaa muuziqaa maal khilaafa qaba. Sirri hin beeku. Akkuma jirutti jetti jala deemna malee hedduu gaariidha. Mee nashiidattoo maaltu si fide ayyee waan ammaan tana jette kanaan nashiida si fide jechuudha. Nashiidaa duraan aartumatti akkuma gartee mana barumsaafatti madrasatti walaloo dubbista malee gamana deemuu yaada hin qabdu. Garaan deemuu yaada hin qabu garuu numa qabnasi meeshaa numa qabnasi dhifama. Numa qabnasi garuu istuudiyoo quality qabu studio bakka gaariitti wanti jennu akkas hin qabnu because irra guddaa gaafa daleenu amma studio gaggaariin gara Finfinnee san jirti. Studio nas jirtu ammoo akka barbaannetti sagalee qulqullina qabuun arrangementii gaariidhaan mixii gaariidhaan maastara gaarii si godhee siin baasu. Yoo ilaalti waan durii takka waan jiru takka fa'aa bifa sanii wanti jaa waan bifa saniin dalaguu hin fadhu haga wanti kun harka mujeetumaan itti wanti jechuu ture guyyaa tokko garuu wanni itti na kaase. Amata jaha torba dura jaha torba yoo guddatu. Gaaf tokko na dura ijoollee galeetutu jira. Amma roobsaan faadhaa ijoollee garee amma maahir faadhaa maal isaan amma tokko lama akkas nu dura jiranii. Ani hojii toltummaatiin miidiyaa irratti duris kaasee hojjechaa as gahee namoonni beeytanii. Guyyaa tokko isaan albuma dalaguuf deeman roobsaan faadhaa fi obsaa faadhaa fi hamdii tokko jira isaan nama sadii garee alansaar jedhaman. San booda carruma saniin Finfinneellee wajji ol bahee maaliifin
وانت جني إنسان نخيسة وانت جان خاصة قليس غاري أبدا قرآن رت الحمد لله قرآن كقريت إن جروان تيجي قافن قرآن كروني أرجعني ندعاني قليس غاري أبدا مالي وانت جن ياته جو نخاسن أو كسي دوبو مالي راهم باسواهي مالي را أما قافن التلالو صوم من سلوف جرا هجيت قلت ما خنت نموني أك سرت بباني وانت جانيف يتيم أك غرغرنيف واهي يتيم رتي مالي هجين تيا تدرا يتيم جت فايدة أنا في همزة تقول أكسي أولباني هجي يتيم جت دليني قدي بني قرو تك غافن دلقي وانت جو بقى أدرابو هندندي حاجة أمتي سامبودا قد ما كده بني تجاري على الاستقامة ماهر فا جولي أما أقول لازمي تناقرتي ميترو الاستقامة جامن قافة دروبا نما إساول إنتاني إيجل لي والنمشان إنتاني سامبودا قرو موجين دلقا عن خبالين دلقو حاجة اسمرا لك هيرين قولوا فلين مان كبقرو كستي وانتامتي سامبودا قويا فاني مالي فتي خبا وانتنجني أما سيمبو باتي قلتي سي أركوف لي ودي هجيلين تكو وايرالي قافة باني وانتجان يوم خبا دليدا مال لانجنان أما دبرين مالين جين إن شاء الله بقى إيجا كس جتن أن خبا خليني سيني دلقو سينجلي تكو نسيني دفو ألبوما بكتكوتي سيني دلقي سيني بوستو ولا جيتين موتا تكو فايدا مغالي كستي بارنا ألبوما دلقي الحمد لله دوباري دا ما جبتي فتنة تكان يا جبتي سين بباتي قلتي سن نمني ولا لو جيراني سين بباتي قلتي الله فردون مدي إلمنا ما دور كوندن ديس إلمنا ما مالي فكنا قوتا قرتي واحد وانتجان ترند turte viral turte wani sani ammo ga umara bitin garte wani ungi san babbate gano bo be kamada nashida kasti sente chu gafni sibe aku nashida duratti akuma te bantu media wasarati gafa artist Ibrahim Adam rabbanam ta gudu fi lukub satu mana khamar ite video dari tak gafa sin sibare sibarbade dafte mugdatte unda banne mata ko kasti dafte mugdatte Alkuma khaysa na tukute gaaf santi kata turte ammas nama fatina umumanu daftee guddatti ol deemtee miidiyaa hawaasaarratti illee hedduu beekamtii argatte garuu beekamtii sana hojii hojjete mola olchine mee gidduumaan osoo gartee waan ishiidhaa jiru beekamtii argatte kana miidiyaa hawaasaarraa maaliin fayyadamte miidiyaa hawaasaa kana? Miidiyaan hawaasummaadha dhugumatti akkaataan itti fayyadama keenya ammallee gaafa yaadadhu wallahi garaan na yaadama because ani haati qaatoo guddatu ittiin illee taatu waan hin lallaala odeeffannoon tokko nan dabartuu roga odeeffannootiin dubbisuudhaan wallahi namni amma waan laalu kana isaa arsi waan biyya keessaa tokkos hagas mara bartu wantoota biyya alaa kanallee tokko nan dabru oduurraa kaasii ispoortiirraa kaasii taateewwan guyyaa guyyaanii kaasii hatta as gubbatti miidiyaa hawaasummaa kana gubbattiin koorsii AI dha baradhe 5 million coders jedhamu jira kan mootummaan Itoophiyaadha UAE wajjitee qopheesse san namoonni hedduun tokkos baratanii certified ta'anii jiran kaa as gubbatti arguun ture gaafa wayi miidiyaa hawaasummaa akkanarraa eegamutti itti fayyadamullee baadhu hagan wanta jechuullee baadhu hagan danda'utti garuu itti fayyadameetis hin jirattis fayyadamaatiin jira yoo rabbi umriinaa kan immoo kana caalas kana booda wantoota gurguddaan garuu dhiibbaan kana mooliinuu silaa anarra kompileen lee godhuun jaaladhu wallahi garuu osoo arra anaa miti anaa qofaa miti namoonni akka kiyyaa namoonni wantoota kanaa wanti ja'an hawaasa biraa community biraa ta'an har'a silaa waa hedduu tokko keessatti eessa akka jiran kaan hundi ni beena sun dhuguma hadhoitu beete dhiibbaan community keessaa baateetis hedduu murteessaadha alhamdulillah wayyumaan jira jeetiin fi yaadagaa waan kana mul'atan ni laala gama kenyara namni baha namni fatina wanti fatina groupiidhaan deemuu dandeenyu an yoo muwaas gartee wanti qaata akka beekamtis taatee waa harkate ciisan qabu arrabsuudhaafin waan biraatti barbaada kun gamoo beekamtuudha yoo muwaas wanta akka taajamee waan san isaa poostii godhuu isaa share godhuurra abadan namni biraa fedhu godhu malee wanumaan beeku jechuun godhuu fi
waan akkasii jira sun ammoo waan nu baruu qabu miti waan gartee karaa irra nu deemuu qaba waan sirraa'uu qabu jeetiin amana wanni an jechuu barbaade miidiyaa hawaasaa kana akkaataa barbaadutu itti fayyadamtee waan sila hayyuu ta'e waan yaaddu waggattis taatee karoora baafattu galmaan geesse immoo moo ammoo dhiibbaadhaan gartee wantoota sirraa hafee jira waan sheenaa qabduu jiraatti. No, alhamdulillah sheenaan qabu wallahi. Bakkan gahuu barbaadu sila akka khiyyaatiin bakkan galman gahuu barbaaduu fi akkan barbaadutu jira. Garuu sun gahuullee baadhu bakkan ifiif harka ifii dhadhahu wantoota hedduutti achi gooleetiin jira. Alhamdulillah wantoota sila gargaarsa rabbiitiin wantoota hin taa'amne jedhamee yaadamu hundaa'u miidiyaa hawaasummaa kanaatiin alhamdulillah duris kaasee haga danda'utti wantootuma gaggaariidhaan hawaasni beeka hagam beekutti namoota sitti gargaaruudhaan yataama itti gargaaruudhaan nama manaaf ijaaru namootaaf mana ijaaru dachii adda addaa binnee maal jennee nama hedduu qubsiisne maal jennee alhamdulillah wallahi waa hedduu hagana ijellee dubbachuun barbaadu waa hedduu ittiin jijjiirree duraan dursee sunummaanu satisfikeeshina tokko siifannaa keessi xiyya gammadaadha always inumaa yeroo tokko rabbi waa hedduu tokko keessatti na eegaa wanta godhasii wantootaaf hedduu akkasitti hin miidhan maaliin jaa bakka du'aa'ii maatii tiyyaatii fi du'aa'ii namoota harka qallee wantoota dalagaa guddadhe santu haga ammaana waliin jira hagaan jiru takka wantoonni ilmi namaa immoo irra caalaan namaa khayrukum anfa'ukum linnaas akkuma rasuulli sallallahu alaihi wasallam jaanitti ati ofittoo taateef qofa irratti gabaabbachuu osoo hin ta'in haga namootaaf taatutti waan dandeessuun ati yeroo hundaa'u irra caalaa namaati irra gammadaa namaati keessa keettis nagaa qaba. Bakkan barbaadu san illee gahuu baadhu ammoo bareedan jira. I'm good. Fayyaada hedduu gaariidha. Anillee waan jechuu barbaadu waanuma gartee ammaan tana bakka geesse bakka guddaa geesse akkaataa deemsa keetiitiin bakka guddaa geesse bakka bareedaa geesse fuuldurallee gartee akkasumatti deemuu qabdeetii yaada. Mee ilmi namaa muwaaziin maal ilmi namaa na shiidhaa jettu akkas baastee jirta ilmi namaa ta'etu san. Ilmi namaa siin maal ilma namaa iddoo akkamitti ilmi namaa miira taateedha haalan yeroo wahii keessa ture irra dhaabbatamee waan hojjetame akkuma waliin beenu gaa yeroo wahii ani gaafa wahii miidiyaa Habashaa EBS irratti gaafan dhiyaadhee dorgommii wahii injifadhee hawaasni na gargaaree gaa sagalee naaf inni injifadhu namoonni tokko cumarraa ka'ii san durallee ta'uu beekan beekon namoonni tokko jiru turanii akkamitti isa cabsina akkamitti isa wanta jennaa ja'anii gaa fudhatamanni amma argate kana caalanni amma hawaasa bira argate kana akkamitti harkanna ja'anii ilmi namaa gaafa jennu nuti wallahi bakka histummaa takkaa fi guddina namaa qofaatii keenya nu fakkaatu namaaf gammaduu dhabu waan akkana kana keessattuu ni beektan bakka ilmi namaa kamalee bro kanaaf waan sanirratti angaafa miidiyaa Habashaa sanirrattis dhiyaadhu agur sheeka taphachuu barbaadee ani sheekas miti duriyyee akkasitti waxaa itti sanis miti garuu akkuma siin ja'utti gaa dirroomatti hin guddadhee magaaluma dhalannee guddannee waa hundaa'u ni beeyna ni agarra keessa guddannee wanni takka alhamdulillah nuuf haariyaa miti iyyaalummaanis nuuf haariyaa miti sheekummaanis nuuf haariyaa miti haala hunda keessa guddatta amma sheekotii tokko amma saatota dirraa keessaa baanu laali hariifotaa akka daawaas taan godhaniif maal kuni bakka environmentiin kee wanta dhiibbaa sirra godhaan sun kana itti yaadneen mucoon gaafas akkatti harkana kan nuuf wanta jetteeti wallaahi wabillaahi ilaal soomanaa milafti soomanaa afaanii qaba itti yaadeeti miti bakka uumaatu harka fuudhuu nadiiti amas miidiyaa guddarran jira haala faarsanii kana hundeef dura kaalkul hin beeku ture waan dhufuuf taa'u mucoon tun ganaa mucoo wayitiitu dhuftee harkana cabbatuuf harkana kaniti anis diduun qaba akkasiin gazzataa kiyya bakka jaarachuu qabu yaanneen bakka achi gubbatti akkuma nama tokkotti dhiyaadhe dhufee sanbooda gaafessi harkana kanitu akka amantatti illee gaa nam tokko gartee wanta dubartii ajnabiyyaa harka wanta godhuun dhorkaadhaami. Ani numaa gara amantii saniif maal hin beekan waanuma takkaatu na keessaa dhufee akkana natti hin tolle kan manje sanbooda umriin irra jirtuun umrii dargaggummaati hedduu jira waan gaafa
umraa dheenee egaa xumurre booda sunillee umraa wajjin wal qabsiisan namoonni tokko tokko. Umraa fixannee bara. Suudi Arabiyaa fixannee iida gartee godhuudhaaf Riyaad dheenee achitti bashannannee maal jennee ijoollee hawaasa keenya wajjin wal agarree maal achitti seetaappiin naa kaa'ame bro. Illima naa kaa'ame waan biraallee hin goone ani. Veeb xiqqaa kanatti dhawan kana mucarraa mucaa wahiitu jira maqaa isaa kaasuun barbaadu irraa fuudheetumaan isaan shishaa kan fayyadamu jiran shishaa kan fayyadamu irraa fuudheetiin wanta godhe. San booda isaa wanni sun waraabamtee agarra wanni akka dukkanaa wahiitti ifaa diimaa tokko jira. Bro gaafa qaama wahii tokko wajjin amata lamaa booda yeroo wahii booda qaama tokko wajjin qaama sanas gubbatti dubbachuun barbaadu wal dhabu. Yeruma isa wanni kun bahuun isaa ajaa'iba ta'e. Ajaa'iba natti heetumaan wanni sun xiqqoo ilmi namaa ni rifatame dhugumatti ni rifadhesi hamiles na tuuxe. Dilan namni kun waliif ciisan qabne waan biraan goone micoosan achitti zinaatti dalagaan turre achitti waan waxaaje akkasii wanta godhaan turre ammas gizeen sinjoo dilii xiqqeessuu barbaade osoo hin ta'in umriin shabaabummaattis ni jirti micoonis warra achi jiran keessaa irra bareedduudha fidanii dabra kaayan irra bareedduudha. Waan biraan goone haaruma sanya afaanitti wanta godhe so bakka wanni tokko tokko gaafa qaama kana hojii wanti jiru waan san gaafa wanti jaaniin argee ni rifadhe waa dubbachuuf. Bakka miirris xiqqoo hamileen xiqqoo natti qomtee turte alhamdulillah saayibootaan gaggaarii fi maatii jabaarraa hin ba'e maatii jabduun qaba. Waan biraan goone Licana dhaabbata isaanii jajjabeessaa turan san booda gaafa recover ta'anii egaa xiqqoo boqonnaa fudhannee sammuu teenyas laal gaafsan financially psychologically waa hedduu xiyyaatu dhahame qabeenya moraallee sidhamte wanni akkasii badduudha bira wanni akkasii waan gartee warri siyaasaatiif namoonni adda addaatti fayyadaman malee namni gartee oggaa nagayaa waa wajjin jiraatu waan hin taane walii kaamera godhee waan biraa baasu waan hedduu adaganyaadha. Waan san seeraan illee silaa gaafachuu danda'anii gara jala deemanii anyway wanni guddaan gaafa san namni islaamaatiin gartee nama waa beeku. Sanboota sanirra caalullee wallaahi namni numa deddeemaan ture hin beekan. Tiyya maaliif akkasii akka wanta taatellee naan gallee ani gaafsanii irraa haasa'amaa turanii garuu maaliin wanta godhuu barbaade beektaa ilmi namaa hagam zamana kana keessattuu waa hillummaan saahibummaan dhugaa suni isreer bro bakka hin arkamtu jechuus ni dandeessa namni guddina keetiif gammadu namni milkaa'inni kee akka milkaa'ina isaatti isa gammachiisu hin jiru yoo maatii ta'e taate malee kanaaf waan sarara barumsa guddaan fudhadhe ilmi namaa san boodaan ilma namaa hin amanu sorry still amma ilma namaa waan danda'u hin godha gaariin hin taafi yewwaa hinnatti hin qaba gaarommina hin qaba malee gawwaasii miti beek nin godha garuu gaarommina kiyya kanatti fayyadamanii yeroo iddoo attaa kana godhuufaa barbaadanii alhamdulillah waan sun keessaa dabaree ammoo wanni barsiisuu barbaade dhaloota kana shabaab mata dureen an shabaaba deebi'ee ammoo maqaa kiyya san deebisuun qabaa jeetiin kutadhee ka'ee sanuma booda milkiin sanuma booda guddinni sanuma booda buust rabbiin promotion abra wantoonni wallahi alhamdulillah sanuma booda waa hedduu tokkotu na rafate waa hedduu tokko na baname bakka waan tokko gaafa irratti sabbartee wanta jettus rabbiin wanta si godha alhamdulillah gaariidha ilma namaa achi booda amanuu dhiiftee jechuudha ilma namaa duraan hedduu amanteen isaa ilma namaa irraa baate hojiin sunis miira gaafsan irra dhaabbadheetiin inumaa mata dureen albamaa dura shabaaban ture ilma namaa ture ilma namaa ture yooniin albama guutuu ilma namaa joo waraabee wanta jedhee keessatti illee ergaa tiyyees dabarsee fakkeenya akka namni gartee hulii irraa barumsa fudhatu akka shabaaba gaafa taatee umurii dargaggummaatti bro is fire age kanaa oluu deemuu dandeessa zamana kanatti waa hedduun tokko sanuu namni bakka waa hedduun tokko isaaniif normaalaayis namoonni kun normaali zamanatti jaan keessi jiraame kana keessatti waan tokko barsiisuu barbaade ergaa jabaa tokko kaayachuu barbaade bifa albumaatiin mata duree wanti jeeni ammoo guyyaa keessaa yaada shabaab jookoni moohataa ta'e argame jijjiiree hojii ilma namaa ammoo dursa gadhiiseetiin xiqqoo wanta wal godhee ilmi namaa
amma tijjirama keessatti ilmi namaati bro ilmi namaati. Ilmi namaa kana si duras artistoonni dura kataban beekadu ilmi namaa kun ogummaa du'e amanama janii sanuu torbofaa gargalchanii ilaalanii amanan malee akkatti namanan duusaatu Sanduuqa wallaahi. ilma namaa oguu jettu mo'aazuu namanin anaadamuu namanuu beektee ofiitti yaa'u. Dhugaa. Maaliif garaa dana namuntu ennaan garaa kiyyaa'u namanuu jeenjee nyaatee bulee ganama na gaafate. Dhugaa wallaahi dhugaa. Akkasii baga keessaa deebitee baga gartee gamana deebitee waan san itti yaaddeen goone garuu silaa namoota san maqaa isaanii tuutee tokko tokko naayim ta'in fedha. Anillee nama akkasii nama waan akkasii san baasu ta'uu fedhe osoo hin ta'in anamma niin beekaasi yoo numaan beekaasi ni nu badda waan tureesi kana hunda numaan beeka maddiidhaan akkana numaan beeka. Sun barbaachisaa miti baga deebitee gamana deebitee waan san hunda keessaa baga as deebitee ilma namaa jetteeti immoo quuqaa san baafattee jechuudha. Namni aartiidhaa oggaa galee quuqa baafata aartiidhaan. Quuqa haala kiyya kana keessa namoota hedduun akka kiyyaanii jiranii namoonni waan kana keessa dabranis tahee amma keessa jiranis tahee ganaa dhufuuf ta'uus gartee akka namni dura sirraa eegu ka keessa jirus akka gartee jajjabaatee waan kanarraa wanti jiru karra dabarees akka yaadannoo isaaf ta'utti akka nama amanaan deemne amma ammatti wanni kun yaadachiisa guddaa akka ta'utti waan kana. Wanta jeef qofaaf miti gaafa wanta kana gama dhumaa artikila gama dhumaa walloo paragraafa gama dhumaa irratti numa ofii badee rabbiirraa si balleessaa si fageessaa ma wanni san hundi yoo jaalladhanii ilaallu takkaa akka dhumatti haala nan keessa turee fi haaluma kiyya dubbata wallaahi hedduu which is saayibni hedduu murteessaadha. Rasuul sallallahu alaihi wasallam saniif jaanii bar gaafa nam tokko wanta jettanii fal yukhti yanzu adukum man yukhalilu je yukhalilu nama saahiba godhatan hedduu kafira laala bakka saahibni bro jannata irraa azaaba si galchuu danda'a azaaba irraa jannata si galchuu danda'a jireenya kee laaquu danda'a jireenya kee jiruu danda'a. Saahibni waan murteessaa Umar bin Khattab maal je eega amantii islaamummaati rabbii badhaasan kan yoo jiraate wanni akka saahiba gaariidhaa badhaasan jirtu je. Kanaaf saahiba filachuun hedduu murteessaadha jireenya keenya keessatti. Keessattuu jireenya dargaggoo keessatti. Sa'a tana ati qottee mucucaattee sababa saahiba hamaatiin hundaan maasama magana mas deebisee malee khalaas haala ulfaataa keessa galta. Ejjitiin nashiidaa ilmi namaa jettuun tanamoo tanammaan tana naa himte tanaa wal qabatti moo moojitiin tun dhimma maallaqaa tokko wal qabatti waan maxxiste ture dhimma maallaqaa tokkos. Hundaa wanni kuni hundi bar waan saa wal fakkaatateera. Asiinis hamileetiyaa dhahamee waan kanarratti dalagamee asiinis maallaqaan dhabee at the same time qaama lamaa kan hojjis wal dhabe. Qaama lamaa kan hojjuu lamnaa wantoonni kun kanaan gabbahan. So gosaa wal fakkaatatti waan tokko qofaanii miti lamaan gaafa wanti jiru wanni kun lamaanuu keessa ilaallata. Walumatti haalaan keessa ture yeroo wayii ji'aan tokkoof mudii gaarii irraan ture dhugaa dubbachuuf. Hedduu gaariidha. Amma tiraak irratti deebitee karaa irratti deebitee ilma saahiba gartee fi teetiifu amma karaa deebitee saahiban akkasii irraa murtee na fakkaata. Mu'aaz saahiba gaariidha. Amma yoo Mu'aaz saahiba kami? Namni ifiin gaarii ni jaatu. Kana saahiboota kan Islaan gaafa ni tola. An deebisa saniin beeka. Ammas laan saahiba gaarii jette akka badaa taate akkasumatti hin beeka. An deebisa gabaabaan beeka akkamatti hin beeka. Namni tokko yoo nama gaarii nama wayyaa taate an nama gaarii fi ninjuu akkasitti hin beekan. Kun madaala kiyya. Kana biraa osoo hin ta'in. Silaa saahiboota kiyyarraa isaan irraa dhageesse. Tola garuu ilmi namaa guutuu miti gaafa keetti hangina qabus ni qaba garuu alhamdulillah hagan dandeetti ammoo saahiba gaarii ta'uudhaaf numa yaada nama na wajji jiruuf waan qabu waliin nyaadhaa akka kiyyatti namaaf ni yaada. Gaafa saahiba jee wajji deemnu namni saninumaa hin yaaddu biroo na biratti yaani alhamdulillah nama 10 maan taane 20 maan taane dandeetti rabbinaa nama kana baadhadhee deemuu hin danda'a hundaa'u amala qabu kan qabne nama kana akka isatti akka muudii isatti nama hundaa'u simachuu hin danda'a akka muudii isatti. Waan dandeettii guddoodha. Yeroo hedduu suni namiidha. Nama amanuudhaan nama hedduu miidhameen nama hedduu amanuudhaan. Foobiyaa si qabe foobiyaa saayibaa si qabe amma waggaa gartee takka miidhame namni guyyaa
bofa halkan ta'e badheessa jedhanii akkas taate ni dhiifta kanaas amma umriin soddomii seenne soddomuu seente booda dhiifta amma diidam keessa waan jirtu bakkana. Asumaanuu diidamii afur Raan seene moosa khaleesaan seensa. Soddom keessa oguu seente booda akka amma kanaa miti waan hunda laaftuu laalta. Mee gaafii biraa dabarra. Albama amma kashabaab juu keessatti nashiidaan takka ta'a ilma Maryamneetu jira. Nashiidaadha moo mazmuuri moo ilma Maryamteetu tun jeeyoo nama gaafatu jira. Mee kun nashiida moo mazmuuri? Duuba. Albama amma kashabaab juu keessatti nashiidaan takka ta'a ilma Maryamneetu jira. Nashiidaadha moo mazmuuri moo ilma Maryamteetu tun jeeyoo nama gaafatu jira. Mee kun nashiida moo mazmuuri? Duuba. Ilma Maryam. Albama amma kashabaab juu keessatti nashiidaan takka ta'a ilma Maryamneetu jira. Nashiidaadha moo mazmuuri moo ilma Maryamteetu tun jeeyoo nama gaafatu jira. Mee kun nashiida moo mazmuuri? Duuba. Yaa Rabbi kiyya. Ani ilmaa keessatti addaan godhajee hojii sanaaniin amantiiti yeroo gaa amantiitiinis da'waan godhajee gartee gaa da'waan tun yeroo gaa hedduu qabdi. Yaade mazmuriin irraa gootanii. Yaa Rabbi kiyya. Kitaabni lachuutu akka jetti san kitaabni lachuutu ni jaajaniiti namoonni hedduun kaasanii qomi ilmi Maryam biyya irraa tolfamee akkuma Aadamii ja'a maal jechuudha jennee namni gaafachuu jira. Mu'azzilana moo quraana qaraane moo quraana qaree tafsiira khutbaa irratti illee akkamitti hin dhaga'in jee namoonni hedduun dubbatanii. Ana ammoo si qofaa miti walaloota nagu amma ati artistii taate walaloo namni katabu namoonni biraa walaloo katabuu danda'anii namoota saniituun qareen immoo mu'aazii yoo taate hoo mu'aaz editara hin qabu editara gama amantiitiin. Galatoomee duraan dursee ani nashiiduma jeetiin baase gaafii teetiif viidiyoo tana kana illee hedduun bakka kana keessattuu dhaggeeffatan hin beeka. Waan tokko wanni naa hubachuu qaban walaloo albama kiyyaa tana gootutti nama biraatiif barreesse. Isaan barreessanis ammoo gaafii jalaan hin bahaa hin bahu. Kulaaluun qaba laaluun qaba. Quraanni maal jaa? Suuraa Al-Imraan آية شنتمي سقل الرتي إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. ربين قاكما نبي الله آدمتي آدميس أومي نبي إيسا أومي نبي إيسا أومي إغسي ثم قال له كن فيكون. نبي الله آدم أبا غينيا عليه السلام بيرا أومي أمو نبي الله عيسى أمو روح القدس الآن القرآن يسبق كادات أما وأيدناه بروح القدس وأيدناه كذا روحي كل دان يسجبي سنة سوان تجنيجا نموني هدوم بكتكو إلا لما بقى جان أنا ما أخو متاني ما اللي نجاني ديب سالي ديب سوفين برباني قرآني أما كمثل آدم خيتبانو قرتي فكي كون فيكون الآته جنان تهي بكسان اتباني تشرحي ساقا فخيسة قدمني تفسير سارة له كون فيكون أكما آدم اتبير رئيسة أمي تشوخي أصون تهين أكما آدم بير أمي تهي جئي تاسيستي إيساس حفورة كل دان روح القدسي غناني أمي والنساء والفكي سمالي تهي جئي دان تهي خنيس قرتي إرقاء حفوراتين سو خنافو وان خنا خيسي أماس قبت إلا ما فا قرآن يكون خيبسو أكان وانت دبسيت أكان أنت جيتس يو أما نبي الله عيسى عليه السلام نبي الله عيسى عليه السلام نموني هردفتوني أمانتا كريستيانا خيطنتو بروتستانتين دي واق إسان واق أجاني نمي يو غرتي هاد أبا ملي دلتشون أبا ملي أممون إسا واق إسيتي أمو خي إسا جعالا هاد أبا ملي دلت هاد أبا ملي أممي آدم تجرى إساتو واق أماف
ulaagaa guutee jira. Bartee abbaa malee dhalateerra kanaaf abbaa malee dhalateetu gabbaramuuf itti haqa silaa. Ammoo sun hin taane. Ani isaan deemanii ammoo achi keessatti Jibriilli Rabbiirraa wanti san dhufee maal bakka jiru jedhamee wanti sun maal jetti walloon bakka suni. Rabbiitu Jibriilli Rabbiirraa maal waan kana bakki ibsuus ni jira. Asuma keessa wantuma kana keessa bakka san dhagee nu gamadu mara dhagee. Isaan akkuma aadaa wanti kuma Muhammaditti innis Rabbii miti. Ergamaadha. Bakka inni isaan maluu tokko malee wallaaluun simiti jaa. Amma Trinity kaa Sillaasee ni beekame maqaa waaqaa maqaa ilmaa maqaa qulqulluu amma ba'isma ab bawald ba'manfas qudusi Trinity jaanii nama faranjiin gaa Sillaasee baasan baanan kana sammaa seetiin jiraan. Inni tokko 1 in 3 3 in 1 amma takka sadii takkaa sanii miti. Isaan asumatti hafuurri kunis wanni isaanis sun xiqqoo konfiiz nama godha Trinity sun namaafuun galuu nama wanta. So kanaafuu isaan mucaan jechi tokkichaan itti idee yoo jiraate dogongorri as keessa jiru walloon dogongorri ni jira bakka tamii jira. Isaan akkuma aadami jechuun dogongoraa miti. Kama talee aadam jee waan ta'eef quraan. Garuu biyyarraa uumame jechuma biyyarraa uumame jechuun itti ta'uu san qofaatu dogongoraa. Bakka tana qalbiin illee hin laalle nuti illee eeguma wanti jee booda wanti jennee dhugaa dubbachuudhaaf suura akkasitti haa hubatamu isaan irrallee borullee dogongora ta'uu yoo eegaa amante akkam bareedaadha dogongora ta'uu amanuun dhiirummaadha. Ammaaf dhiifama gaafattee fuulduraaf sirreessitamoo dogongora kana akkanuma dhageeffan. وانت سمي ولو سانا جيمي لا إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب أما ربين إن مثل عيسى فكي نبي الله عيسى كمثل آدم فكي أكا نبي الله آدم خلقه من تراب جئتي أسمت واحد عيسى ربين سبحانه وتعالى أسمت عيسى آدم جل وعلا خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون قافمو ديتيلي وان خنا قبوتو كن فيكوني خنا إلى الله كمثل إنسوني مالي بيجرا أمي شوميتي خيسني سكستي هانا وبتن أشتي ولون تان خيستي إبسيتين جروان تيف نون دينو إنسان المربيتي we belongs to gara biyya irratti hundinuu deebina waan ta'eef ilma namaati yerraa uumame ilma namaati hafuura qulqulluudhaan Maryamiin uumame Jibriiliin Rabbiirraa bu'ee akkas hafuura qulqulluudhaan uumame kanaaf isaan ilmi Maryam Nabiyyiillah Iisaa alayhi salaam gabricha Rabbiiti ilma Maryami kanaaf yoo dogongorri jiraate kaa dogongorri suni dogongora Igoon nama wanta gootee dogongora isaa fudhachuuf diduu miti illee ani yoo dogongorri jiraate ilmi namaa kullu min aadam khata an dogongoraadha yeroo tokko yeroo albama ta'e ilaala walaloon tunuu hedduu tiraakonni hedduudha nootiisiin gootu amma kanatti tokkotti adda fiitee maal dhugaa dubbachuudhaaf amma qobaan ta'es waan kana nama lamaan na waliin ture inuma tokko gara jidduutti saayibni keenya tokko dhimmaaf ni jira wanti jaanumaa fi saayiba keenya roobsan tokko na waliin ture. Hedduu adda keessa turre istuudiyoo fi asii dudda deebi'u maal kana akkasitti akkana hubatamuun barbaada. Galatoom. Hedduu gaariidha yoo gartee bakka san quraaniinuu gartee nama hubatiin yoo namni sirrii ilaale malee itti fufee akkuma teessisanii akkuma Aadam biyyarraa uume akka Aadam uume sanitti wal fakkeenya Iisaa fi Aadam Rabbiin himuu keessatti abbaa malee uumamuu isaaniitti himuu jira akkuma tiree fe'attee muujizaadhaan kun fayyekuun Rabbiin taasisuu sani mujira isaan lachuun maas Rabbii ta'uu osoo hin taane ergamoota Rabbii ta'uu himu jira wal fakkeenyi isaanii wani Rabbiin himu kana wal gama dhumaarratti nishidan san keessatti walaloon san ni ibsiti tana gaman maan bira kunna dogongora kee yoo dogongora nama walalooti yoo waan sirraa barbaachisa taate isirroo itti وإن أخطأت فبالنفس والشيطان والله ورسوله ما بريئان قل ليسان فيانا دي هدو galatoomii haadhateetii fi abbaa kee kamira jaalatta? Ija bitaatii fi jamalkaa salamaanuf min jaalala. Kamira jaaladha jiru. Amma muwaaz amma reefuu nusidaa waa'ee ilma namaatii wajjin dhuftee san booda gama aadaa abbaa kee deebite moo durumaan akka jaalatta? Jaalallu qabsu jirtaa beektee dhiyoo tana uummata keessa laaluu hundee viidiyoo san baay'ee dabarsine. Raaka garii isinii batin dhiisne malee
saayikooloojii dargaggoodhaa giddu galeessa godhatee dalagame. Achi keessa ergaaleen tokko tokko ittiin dabartu waa malee tiraakoonni dalagame hundinuu sababa mataa isaa qabu waan irratti dalagameef. Amma zamana kana aqul waalideeniitu heddummaan naame namoo qaalii haadhaaf abbaa obee godhuu dhabuu isaan wanta jechuu dhugaa dubbachuudhaaf yeroo addunyaan tuni hedduu ulfaatte namoonni amma kun miirri kun kagaluuf namoota haadhaaf abbaa hin qabne yookaan lamaan keessaa tokko hin qabneef ni gala jeetillee yaada. Gaafa nu bira jiran gatii isaanii hin beeknu. Isaan qaalii isaanii hin goonu mataatti jabaan nafaadha. Dabrees kana ol deemus ni jira zamana kana keessatti. Ammoo gaafa nu biraa wanti jee kanummaan dur gaafa lubbuun jiru hin kabajanne hin kunuunfanne wanti hin jenne bakka wanni addunyaa tana gubbaa si gaddiisu maali gaafa jettuun wayi abbaa dhabuu haadha dhabuu haadhaaf abbaa siin jaa. Kun maali haadhaaf abbaan qulfii milkaa'ina jalqabaati. Isaan akka kunuunfannuuf akka isaanitti tola oolluuf haqni isaanii gaawaa barbaannee goonillee nurraa hin dhumatu haga dandeenyutti ammoo wanti jalaa boof keessattuu dargaggeessa gaafa taatu gaafaati ol haatee barattee dalagaa harkattee haga dalagaa harkattee isaaniin xoore jettee maal jettutti yeroo tokko tokko seeraa kutan saa kutan hin beekamu. Gartee dirqama isaaniitti tola ooluuf dalagaan harka dheettee achi bakka waan dandeessuun yoo maallaqan qabaannes humna qabda dargaggeessaa bishaan waraabee fi kottu ergamee fi maalji waan isii khaddaman kottu masaaja godhiin waan dandeessuun wanta jechuu barbaadeeti. Kanaaf isaaniif ergaa dabarsuuf haadhaaf abbaa keenyatti tola haa oollu fakkii gara rogaa kanaatiinis fakkii ta'uu barbaadeeti malee maal jaalladhu. Hedduu gaariidha. Yookaan si gaafadhee haadhaaf abbaan kumateetti ibsati mirgaatiin uumama isaan irraa tokko dhabee yookaan immoo lachuu dhabee beekatu qabaanta. Wanni qaban hundinuu gartee daabninuu biyya si fakkaata jedhanii. Umrii si fadheeressu haadhaaf abbaa keenya kan jedhee biyya sana kananiisu warra jiru abbiin gaareeressu. Dhiifama. Inni dagamti qishoo ta'u. Dhiifama. Atuma laal gartee amma sumarraa haasne laal. So miyaa osoo abbaa kiyya rabbiin taa godhuuf osoo miyaa isaa osoo oggaan miyaa isaa dandamuudhaaf duddee geetti rabbiin fudhatee rabbiin taa godhuuf hedduun jaalladhu rabbiin taa kanisu abboota nuun darbaa kanisu miira situ qo barbaadite miti mara kan qabu sheekotii fi daa'ii teenya keessaa namni dinqisiifattu amma gartee waan nashiidaa baastuuf gagama nashiidaa nama si ajjabeessu hin ta'in namuma gartee durumarraayis yeroo hundi jaalattu daawaa isaatii gorsa isaatii waa hundi isa jaalattu. Eenyu sadarkaa nama tokko yoo kun soomate sanin beeku. Zamana kana? Zamana kana. Shababa zamana kana nama dinqisiifatu. Shababa miti sheekan keessaa sheekan. Sheekan keessaa nam tokko qofa hedduu warreen dinqisiifatu. No namni sadarkaa takkatti hin ta'u keessaa ta'u. Allahu akbar. Yo foto matas gagara iltiri nasiba qayti. Wallahi sheekota fi saadota ani an khabaja guddan qaba fisi namoota hedduudhaanis walitti dhiyaanna isaan hundaa'u ijuma tokko ni ilaala hedduun isaan khabaja jaalladha because nama diinii dhaaqa isaanii miti si darasaan hatta darasaan bakka guddaan bara qabdi darasaas hedduun khabaja jaalladha. Sheekota keessa namoonni gurguddaan علمي برسيسان خو أرسا ورقدا خفلان باديات أنا خيستي ميديان هم باسين نموت ربي رقمان هدوني جراني قروقا حالا ما كان وجس قافة ديمني لالو نموتا كبابا شيء مني بروفا أما إسان هدون دين كسيفة دمالي في حالا زمنا وجين وانت جاءني أكا أبت شبابك أبو بيخاني بكا دلوتا أما كان في شيكوتن الراقر تيمي نمان وانت ساني أديم ساني جالدو بابا شيء من روغو هدو تقواني ساني دين كسيفة دا Ustaadotan irraa ammoo ustaadii jechuun waantaalee gudduma garuu ustaada akka baratamaatti nu keessatti nama dargaggeessuma akkatti ilmii barsiisu taawaa gurgudhu kanan ustaadeen nama immoo umriin isaa xiqqoo achi wanti ittiin sheekha hin naame garuu beeksisa wantaa adda addaa haa ta'u nama tokko jira garuu namoonni hedduun waan inni dhugaa dubbatuuf hin ta'uufi garuu namni kun nama hedduu barate. Barumsa amantiisis barumsa ammayyaatis hedduu barate jaalamaatiif jillee jee amantii godhuu takka hin qabu dhuguma si cabsa anillee gisee garii dhuguma natti hima akkasuma jira immoo nama seenu jira dhuguma osoo sitti himuu jaalattuun tokko jira yeroon akkana sin jiru sammuu yeroo si dhufuun oolu
بليس خيني درك أما نم تكو دبتشو وان درك أما تيفين لسه دبتشو جرا مالي هدون جا نموت هدون جال نجرا معاذ نزيف هدو نما جايبات هدو نما جايبات هدو نما دقتي باب ما خيسا فينا دي أستاذ في شيخوتا خيسا شيخ أمين ربنا عمري هاري رئيسو ربين شيخ دعوة ساقر مانا قوفي بابا تنجا داني شيخ أمين نما موتين سانا مانتاتو شيخ أمين نما غرتيف مافو حريف akkati guddaatti bakka dubbatu hunda beeku rabbiin umrii dheeressu. Ameen. Munashitoota keessaa eenyutu fakkeenya sii ta'e namni fakkeenya sii ta'e ni jira gaafa dhuftu yoo namni ati ilaalattee gartee amma meloodii ta'eetii fi gartee nashidaa ta'e akkaataa itti gootu jira. Biyya keessaa moo internationally or local? Maybe nama fedhe haa ta'u markoo qabu. Gizeen akkana jiru garuu namoota hedduu tokkoon wal dhabuu yookaan choice isaanii ta'uu dhabuun hin mala garuu ninja. Ji sodaatiin ji. Bakka mucaa tokko jira. Ijoollee teenya ni dinqisiifadha. Carraaqqii isaanii tattaaffii isaan afaan Oromootiif amantiidhaaf haga danda'anitti waan danda'an roga danda'aniin wanti jechuudhaaf godhu jiran hunda isaanii ijoollee mala faalkaatu jijjibtuu jira ijoollee anummaa nuu dinqisiifadhu. Sila nam tokko fila maqaa lilina tola biyya keessaa nama lama haalawu roobsanii fi maahir hedduun jaaladhaanii hedduu ijoollee jajjabduu hedduu jajjabduudha ijoollee isaan wanta isaanii gatii isaa wanta isaanii amma hawaasni keenya beekuu dhabuu malaanii albamni keenya kun silaarra roobsan jiraachuu baate keessattuu hin jiraatu maahirilleen ul azmiin silaa inni jiraachuu baate waan jiraatu ta'u hedduu jabaadha hedduu sagalee kan nama qofa osoo hin ta'in jadala godhuu keessatti namoota waan kanaaf uumaman. Salaman. Ala khaysa ammo. Maayir adilleen hedduun jaaladha. Maayir barreessee fi hundaan jira. Maayir hedduun tole. Maayir hedduun tole. Hedduun jaaladha. Maayir hedduu jabaa. Hedduu. I would say Harizee hedduun jaaladha. Harizee ni beekta? Ni beeka. Anuu suma yaade gooti jalqaba hedduu. Yaala kana hedduu kateeka. Marata ya Allah lari marata ma da kasrin ka bai da iyala ka saka ja ni biya abale sai tika ta ko jira isan na barsi sai ni biya ko isa wallahi harze heddu ta kon jardan mali fakate mbe ko mudi sana masitolo to ko jira bar makka muja mudi ka makka ya fa sagales baredu qaba ya darasni goda warrota awakening music yookaan recordsii jaaran namoota torba moo sagal keessaa tokko isa ma zeedi masuud naam hedduu isaanii wanti sun chaanaalii sun miliyoona 10 wayii qabu isaan hundeessitoota keessaa tokko durga assalaamu alaykum hojii akkasiisanii fi baranas jidduun wanta seenee ture waan saawwanta tokko tokkotti nortu dargaggummaa wanta saatis xiqqoo dhiyaanna waan ta'eef garuu akkasitti wanta keessallee bahuu baadhu anis inni mudii kutaa tokko yeroo seenee ture inni hordofaan ilaalaan taatuu godhatee shanshalataa asiin gara raafatee haga illuminaayitii hunda seenee ja'anii wanti jaan takka gahaa dhugaan seenuu kijibaan seenuun beeku wallaahu alam inni immoo wanta rool moodelli isaa wanta Justin Bieber isa ja'a isanitti xiqqoo wanta inni maaliif akka zeelli naan galle ani bakka wanti ja'a achi seenee muuziqaa tokkoof lamaan tokkos babbaasee ajaa'iba waan ta'e garuu waan sun irraa bari maal ni beektan maal jaaniin gaafsan hojii takkaa jira repent moo maal jeeta dalagee takkaa jira gara maal jee gaafa zeebi gaafa inni muuziqaa baasu silaa mata keenya taate hojiitiin laale maal jaaniin abo waan biraan jenneen may Allah guide you karaa kana irratti may Allah maal si haa godhu rabbi si haa qajeelchu rabbi karaa sirriirratti bakka hundi du'aa godhaniif malee namni isa jaju godhee subhanallah wal azaba bro injiru mata community salatti kana bakka mucaa du'aa isaaniitti qeebalamee finsaa waggaa lamaan tokko kana booda nama deebi'ee repent jee waa wahii dalagee commentiin isaanii sunillee hedduutu hidheen isaa viidiyoo wahii irratti nannaqu ture godhee akkatti heddummeessee nannaqu ture harsi hedduun jaaladhaa hojiinni qalbii fil madiina wajada sakiina illee amma dabre hedduu trendii ta'aa turte
نبينا حياتي احرصي على قلبي لأنك في يا الله سهر نافون قالوا بس هي تقول لك فتملي نافون قالوا وندي جوا ندندو أول شيء كان سافر أنا يونا يمتى طبعا هذه بس حياتي جاء سينان سا فيني تكو واو هيتي وانا تفيتي كمالي نتفيتي واو هيتي تكو ولا فكاتي غير تكوني والفكاتو اوكي اسمع دابا سو سيناتنا كوي هوجين توني هدو لال انت لا تجارة جالتي سامبودا اما انك زي ما ندفو ابان فولتين ودا هاتين جالتين هاتين تلا ابان جالنيني مال ني مسكينان سا سامبودا اللي في ديرو في منساني زي خدمنين هاتي ميتي واقع بيجيسي فايتيني ايش هايتنا في الدي خيسي في سامبودا كانت قرطين فعلاليني مال جي ويا تيانو ما ان خيرك شو دي مال أبان جيجان أفنين سامبودا فوري وانت كيسة بيروسا كيفتي أفاني ساهي إيجين كسارو تانا فنين نخا لكي جين انت لا تجير قوان جالتا جين سامبودا دبوشو دبي وجا انت الراباسي نايم انت لا تجير قوان جالتا أنا انت لا تجير جال دا كنا جال لغاتني سني إسيك أبا إجتي خيسة برباد دلالي مال جانجشو سامبودا قبل يكنو فلتيت ملل جزء كنا جو إندرة لسه حركة ساخة هديت هيلمتر سنة راشط قولي اتمرمي انت لساخة النفي يا أباني سكسمت وقويشون انت لسانا منو ما يسيب سري تي سيني جالتها وانجو رالالو في وانسون قولي تري انترفيو خيني خيسا اللي بوني ملو انت خيسا هاي قلتك وجهتنا تكوس لا انت جايب لا دبرين الطول فيديو ساتني جي بركونغا ماسك مراتا ورياوه مرات ما وياه نمني بر ايه كوي انا مجيتا Entonces, ¿tú vas a casarte con mi hija? amma difti na qabte gaafis gaafadha irraa beekuta gaafis gaafadha difti na qabte kaas bita wuti jaalani beeytamu beeytu gaafachuu deema jaalala si gaafachuu barbaanne duraan yeroo maal kana jaalala qabu loon qabu jirtu jaalatti akka jaalachuu danda'a akkam jaalataadha moo jaatamaadha amma yaadaanu nama hedduus bilbilaniin beekaa nama meeqaas bilbila nama sanni qaaftamu akkasumas deebtamee na deebisee yaa'u. طبيعتي ولين قبو توفيس متي والله بالله وان صاحبوني يقفتي نموني ولد دهانو ني بيخان ناو بتنيس طبيعتي نموني اكان الدومله كيرلسه تاني بيخان سلكي رتي الدوم كيرلسه جيزن سينجو والله توفيرا مال امتوان خان انتو بداسي سلكي رتي الدوم كيرلس سلكي كاس خيسو ميسو نمات سلكي خاصو ها سونا چنك هدو nama haga wajjaasoo barbaadu yoo ta'e qofa yoo taate malee namoonni dhiyaannu maal taate malee silkii wanta kaasee keessummeessuu hin danda'u. Duraan dursa akkasuma. Garuu yaa'u gaafa nama miidiyaa taatee keessattuu anjolloo marraahiin miidiyaa irratti bahee maal jee dhugaa taatu kijiba taatu namni jaalatamuunis heeruma jireenyaati gartee law of life jaalatamuunis numa jirti jaalachuunis waan akkasii guddaa miti. Garuu gaafa ija namaa duratti baate ammoo namoonni tokko numa ja'ansi jaalannees maal numa ja'amta ana qofa miti namoonni hedduunis waan aadiidha. Ammoo tahee ani hanqinni kiyya guddaani yoo amma babbaraa dhufe amma garuu hedduun wayyaa jira amma hedduun guddina kana keessa laal jijjiirama akkuma qaamni guddachaa deemu sammuun tunis adeemsa keessa jijjiirama maal ta'a dhufti. Wallaahi kan kijibni tokko keessa hin jiraanne jaala hin beekun ture. Na jaala hin beeku. Because gaafa nama miidiyaa taatee xiqqoo wanta taate ni shawwatamtu. Wanni fokkotaan paartiin fokkotaa isaa nama hedduu waan si barbaaduuf salphatti nama hedduu wajjin qunnamta waan kun nam tokko dhugaan jaalattee wanta jechuun dandeessu. Garuu adeemsa keessa deemaa wanni naa galee namni dilli si dubbisu si barbaadu maal kun hundi fuudhaaf hin deemtu. Fuutuun fuudhuus hin dandeessu.
kanuma nam tokkooti mas deemee kanuma nam tokkooti. Kanaaf nama tokkichaa sanii wajjin namni yeroo nama dhugaa nama isaa wajjin walii galu waa hundaan yoo argate nama tokkichaa sanii wajjin ta'ee wantoota kaan firraa fageessee hojii isaa qofa irratti yoo xiyyeeffate milkaas ta'uu danda'a. Yookaan ammoo osuma tanarraa buutee ta'an dubbisu. Osuma naannessu osuma irra deemtuuti yeroonis bakka tokko teessee sin eeyduu ni deemti. Waa hedduu tokkoof wantee ta'an mu'aaz tur nama jaalabee hin turre dhugaa dubbachuudhaaf. Kana dhibbaa jechuudha. Hedduu nama gaddisiisa. Warra dirraa taatee jaalala ulaaluun kan hedduu nama gaddisiisa. Duraan kaa because bakka tan akka qalbiin wantee tuqaniin barbaadu waan salphumatti barbaadamtuuf salphumatti si wanta jaaniif maal jaaniif dur bilchinni xiyyas bakka san hin geenye waan kana akkatti wanta jaanis adeemsisaniis akka hin beekan akkamitti dalagaa wanni kun bakka ijaanis maybe nama kana jaaladhis hin jechuun hin mala malee namni kun takka lama giseen dubbisee maal jeessi wanta godhaase salachaa ammas waan akkana takka waan ni beeytan jechuun wanta kana garuu dhugaan naman jaaladhu numaan qaba amata muraasa durraa eegale numa jira namaan jaaladhu. Hedduu gaariidha waan jaalala waan kaaftee fi waan kana si kaase ne yaadachiifte malee sila akkam jaalan beeni jedhu dubbachuu ka'e ammoo oguu gartee easily gartee accessible oguu gartee harkachuu dandeessu dhiitti sanuu wanni rabbiin isiin darbate laaftutti harkannaa waan san dhiifte abaan sana fakkaatu wanni tun. Fakkotaadha wallaahi. Beekamtiin yeroo namni harka si dadhabu namni dilli si barbaadu dhalas ta'ee dhiiras ta'ee keessattuu wallaahi ergaa kana namoota na duubaatis silaa dabarsuu barbaada. Kijiba just fake. Amma harka si dhahuu malan jaalatamuu ni maltaa maal ni maltaa. Hoomacha wanni kun yeroo tokko wanta nama taata. Dogongora ture bakka wanni suni anis salphumatti waan namni iddoo wajjin wanta godhuuf bakka namarraan kaayadu gartee nama kana dhiifa malee naa godhi naan hin jee innatti illee murteessee mee boon illee naan hin jeen hedduun nama kana xaalla godha akkas nama waan keessummeessu boona takkana jiraame namatti hedduu wanta jaa hedduu ani xarraqee naan jaan sarraa kasanii xarraqee naan jaan. Qofaa miti namoonni diddiimaan kun akka xarraqeedhaa heddummaatanii ijoosuma jira. Anyways akkuma fedhattu amma nama hedduudha wanni isa cabsitee jirta qalbii isaa cabsitee jirta soomana kana qaccallootti gartee namoota san du'aa godhii fi akka gartee qalbiin isaanii san tasgabbooytu. Dirree dhawaatillee nashitaa keessatti dubbattee jirta. Mee magaalaa dirree dhawaa magaalaa biraa keessaa maaltu adda godhe magaalaa Oromiyaa ta'e biraarraa? Magaalaa Oromiyaa biraarraa dirreen dhawaa dhugumatti magaalaa seenaa guddaa qabdudha. Akkuma Oromiyaa qofatti osoo hin ta'in akka Itoophiyaatti illee magaalaa hundeeffamni si waggaa 400 haa taatullee ammoo keessatti magaalaa wucci guddaa biyya alaati biroo dirraa jechuun maal siinaa jedhu dimokiraasiin isii firiidamni isii stiil ammallee firiidamni iddoo biraa jiru akka dirraa keessa hin jiru. Because waan barbaadde jechuu dandeessaa akka barbaadde keessa deemtee deebuu dandeessaa akka barbaadde biitii magaalaan keessa ta'uu dandeessu biitii magaalaan akka dirraas hin jirtu. Durii kaasetis biyya lammiin alaa hedduun tokko Faransii, Jarmanii, Hindiidhaa, Arabaa jeen lammiin hedduun 7 fi sanii ol keessa jiraachaa ture. Namni dirree dhawaa dur keessattuu amma dhalatee guddatee namni afaan 3 fi sanii ol hin dubbanne hin jiru. Namni afaan Faransii hin dubbanne afaan Arabaa hin dubbanne. Dirraa nagara ijoolleen dirraa tarugaa aslii sangaa aslii dhugaasa. Afaan shan. Warra maxxeen ta'in waxanii afaan shan fayyadamu. Afaan maxxeen ishee joo kan dirraa dhiisee afaan dhiisee wayyaa. Awaan Oromoon wallahi maxxeen lechuun barbaadu. Jechuun nama yeroo tokko maaliif isaan jaabii jaamalee dirraa biratti ijoollee dirraa biratti kun akkuma normaali jaan. Maxxeen nurraa dhiisaa jaallaaftu majjaanii. Kanaaf dirreen dhawaa anaaf Madiinaa jechuun magaalaa jechuun maami? Magaalaa jechuun garuu waan ammaa tana kaafte waa'ee firiidamaa kana asii hojii waliin galuu ni beeytaatiisi kan asii hojii waliin galleeni. Yeroon siin jiru sallaalala guutak. Akka uummataatti dhuguu baanta. Akka siyaasaatti achi seenee maal jechuun osoo hin ta'in dirree dhawaa wanni adda godhu waa hedduu tokko.
dirree dhawaa keessatti dirreen dhawaa biyya gartee lammiin hedduun keessa jiraachaa turte biyya qaroominaati. Biyya keessa baaburee yeroo jalqabaatiif wanta ta'a ture. Gammoojjii keessa akka malee daldallis gartee wanta adda addaa wajjin asiin gara Somaaliyaa asiin Jabuutii asiin Maalii bakka daangarras aartiidhaanis khuttuudhaa dur isiirraan aartiin afaan Oromoo keessattuu asirraa wanta jedhee namoota hedduun Oromoo silaa Oromoof qabsoofne maal jedhus asitti handhuurti isaanii as turte. Kanaaf dirreen dhawaa waa hunda haadha teenya hunda walitti qabduu teenya caayaa waa hundaati. Kanaaf yoo dirreen dhawaa baafamne biroo isaan faarsame. Biyyaan faarsame. Dirreen dhawaa faaruu qabdi. Dirreen amma jaalala uummataattis jireenya beeku manni dirree kun jireenya uumuu beekanii jireenya wal bira dabarsan waa hunda waliin daawwanii wal bira dabarsan isheetti fakkeenyaaf amantii fi akkamma waan nashiidaa fi amantii of biratti suuta wal bira dabarsanii manguddoon jajjabduun amantii jajjabduudha aartistoota jabeessuu irrattis qabsoo jabeessuu irrattis dura jiran. Aartistoonni dirree dhawaa dhabbaan kun hundi isaanii amantii irratti jajjaboodha. Hundi quraana ni beekanii hadiisa beekanii amantii jabeessan. Kanaaf gamoo hundaanuu dirree dhawaan adda ansoo wajjin qoodadha kana. Dhumarratti gaafii takka kan qoodachuu dide nageenya qabdii akka feetetti dirree dhawaa jiraattaa kana yoo kadiroo faarsite malee jiraattu faana namni ja'a yoo kadiroo tuutee chumaa si fuudhan jenna bakka jimaa bitattu. Suni jechuun namoonni keessa jiraatanii ragaa bahuu ni danda'an. Amma waan keessa jiru miti. Namootuma gartee iddoo adda addaarraa gaafa gartee wanta ja'anii waa balleessanis ta'ee yookaan akkuma akkatti barbaadaman namni duree sacha biyya barbaadiraatu namni dirroo caba. Dirroo bakka itti baqatan. Amma sanumaan baana. Nutu dirroo baqanna waan sanitti. Sanumaan baana malee ani as biratti siyaasa biraa keessa jiru. Summa nagee. Bro, dhumarratti gaafii takkaan goolabna. Muhaazirraa fuuldura maal jedhame amma kunoo kuttee kunoo nashiidaa kilaasika diila kanatti gootee baaftee hayyee maaltu itti aaname ammas. Muhaazirraa wanni eedan yoo rabbi jee fuulduratti muhaazeen kana daran ol ka'ee guddatee mataa dargaggoo biyya tanaa tahee roga hundaan aartii qofaanii miti diinagdeenis daldalatti galee ekonomikaalii jabeessuu kan daran alhamdulillah waan jabeessin qaban malee jabeessuu roga aartiitiinis aartii afaan Oromoo amma hojii albama keessa hojii yaa guutuu ittoo afaan Oromoo fi afaan Suwaaliitiin dalagee maali yeroo hedduu na yaachisu yookaan wanniin godhuu barbaadu afaan keenya kun maaliif localized ta'e qofaaf maaliif keessattuu mee dhugaa tokko sitti himu dhugaa namni hedduun hin fudhatu illee garuu dhugaadha waan ta'eef dhugaan dhugaadha. Biyya tana keessatti yoo guddachuu barbaadde afaan Amaariffaatiin ta'u. Akka addunyaatti ammoo yoo guddachuu barbaadde afaan Ingiliffaatiin waa bakka create godhi content create godhi. Nama wayii tokko mucaa komeediyaana amma mucaa tokko eenyu isa maqaan isaa hedduu fudhachuu ni dandeenya gaa. Because maaliif ni beektaa sun waan biraa osoo hin ta'in afaan keenyaan tuffachuu barbaade osoo hin ta'in afaan Amaariffaa namni fayyadamu Oromoo isa afaan Amaariffaa ni fayyadamti sabaa lammiin biyya tanaa hundi namni miliyoona dhibbaa qofa afaan Amaariffaa fayyadamu. Afaan Oromoo ta'u meeqatu beekaa eenyu fayyadamu. Oromoo fi saboota biraadhaa nam tokko. Kanaafuu engagementii kee guddisuudhaafis maal yoo Oromoo kanaan kaayatu taate immoo namni yoo afaan biraatiin dalagee irra wanta jaa. Garuu ta'ullee afaan keenya yoo nuti irra dalaynee waan kana ol guddisnee sadarkaa Itoophiyaa qofatti miti anamma wallahi sadarkaa Afrikaatti step up godhuun barbaada. Kilippii tokko amma gadi illee hin dhiisne kan hin dalagee keenya argee afaan Suwaaliitiin hojii tokko afaan Oromoo fi Suwaaliin hojjedhee achi keessatti afaan Oromoo afaan addunyaatiin wajji kollaabireet ta'ee ergaa adda addaa dabarsuu danda'u qaba. Fuulduratti afaan Ingiliffaa wajjinis hojii Abbaayyaa gaafaan dalagu Abbaayyiin amma nashiidaa miti garuu waan tokko hojii biyyaaf jee hojjedhee namni hundi biyya qabna biyya teenya yoo an akka kiyyatti jaala biyyaa guddaan keessa jira. Gaafa waan kana Abbaayyiif hojjedhu afaan Oromoo fi afaan Ingiliffaatiin wanta jee afaan Oromoo qofaan dalagee yookaan afaan Oromoo afaan Amaariffaatiin yoo dalagee faayidaan qabu biyya keessa qofa gabaabbata. Waan kanaan ammoo afaan Ingiliffaa addunyaatu dhagaha waan ta'eef wal cinaa wanta godhee addunyaatti dhageessu waan hin barbaadee fi kanaaf afaan keenya guddachuu qaba sadarkaa addunyaatti uummata aweekiniin riikardisii kana qonnameen ture garuu teekistii bal'inaan akkasii yeroo fudhannee wanta hin jenne garuu
wanta isaanii harkadhee haalatti waliin dalaguu dandeenyu irratti propozaala keenyas barreessee fi sadarkaa addunyaatti rabbi jee fuulduras roga aartiitiinis roga biraatiinis wantoota akkanatti ganda keessa akkanaa miti yaalla akkanatti kaffi biyyee mabrar nama fallagau bro. Kanaaf gaafa kaffeettee daamishina keechi dheeressee barartu wantoonni xixiqqoon akkanaa wanta sin gootu kanaaf kaayyoon teenya guddoodha. Fuuldura wantoota lamaan kanaan eegi maali? Waa'ee afaan Oromoo eega kaaftee waa'ee afaan Oromoo eega kaaftee bakka sana dhukkuba guu kaaftee amma silaa miidiyaa kanaa afaan Oromoo kanaan dalagu baadiyyaa bareedaadha. Garuu immoo akkuma ta'etti afaan kana dhiifnee deemnee namni dhufee dalagu hin jiru. Afaan kanaatu hafa. Afaan kana jecha namni meeqa dhumee afaan kana jecha huun hidhamee huun arrabni jedhamee waa meeqa ta'a ture. Guddisuun dirqama kan jenneeti. Miliyoona 60 jira Oromoon tun itti naman taate miliyoona 60. Miliyoona 60 eessa jira miliyoona 60 bro? Jechuun eessa miliyoona 60 hagame? Ammaan silaa kanaa ol ta'an natti tola. Garuu hagamtuu miidiyaa dijitaala kana fayyadama. Hayyee miliyoona 60 haa jennu. Miliyoona 60 kana keessa muummee ministeera biyyaa bar miliyoona 6 meeqa qabu faloora bar. Muummeen biyyaa ta'u. Haa akkuma Itoophiyaatti namni meeqatu miidiyaa fayyadama. Miliyoona 136 naami. Wantaan bar amma 30 wayii jaam. Meeqatu miidiyaa fayyadama. Kana keessa Oromoo meeqa laaluu danda'u qabna. Ati heddumminni faayidaan qabu yoo itti fayyadama addunyaa wajji kan hin deemne taate addunyaa dijitaala tana hojii yoo walqixa hin deemne taate heddumminni faayidaan qabu. Arra Keeniyaan tun population isii meeqa miliyoona 50 wayii akkas hagana baran taphattu bar. Keeniyaa, Tanzaaniyaa, Yugaandaa walirratti Itoophiyaan gaanii bar. Heddummina namaatiin ni beektaami sun. Garuu ummanni kun Keeniyaan qofti arra hordoftoota miidiyaa fayyadamu. Hordoftoota hedduu isaan turre qaba. Miidiyaa sirriitti wanta addunyaatti yoo kalaalu taate isaan sirriitti nurratti wanta gaggaariidhaan nurratti fayyadama. Biyyoonni nun geenye hedduun tokko bakka heddummina keessa wanta miti. Laa khayra fi khasiirin heddummina miti. Haga xiqqaa kwaalitiin qabu tokko silaa fayyadameetu monti jee'u arra kana mudannu. Afaan keenya ammas nu malee sumaan qabu. Ati numa jabaan dhammee numa dhiibuu gaa. Wanta guddaa barbaada obsa guddaa fi hedduu gaarii numa dhiibnaan gadiifne hedduu gaariidha. Dhumarratti barkoo miidiyaa fi maatii barkoo miidiyaatii fi nu akka warra gartee barkoo miidiyaa kan hundeessee fi warra hojjetu irratti waan dandeessu waan silaa gartee si dagamu yaadanuu kanni akka gaafii nama hundarraa hin qabu warra Oromoo jennuu kanaa fi warra Feemasa jennuu fi warra gartee hojjennu kan hunda gaafii hedduu nurraa qaba gaafii hunda gaafachuu fedhu gaafniin gaafachuu fedhu gaafa gartee wanni kun deemtee gaaf tokko bakka tageenye akkuma ammatti jettu wal puush waliin goonu wal dhiibuun jirtu wal gad dhiibuudha. Namni tokko oguu nama gad dhiibdu ifiis ol deemutu jirtu gad deebu jirta akkasanii jira gamoo hundaanu. Mee dhaamsa qabdu gartee maatii barkoo miidiyaa kanaa fi uummata keenya kabajamaa fi kabajamaa fi jaallatamaa obboleessa keenya kan inaanu wayitu tokkoon fakkeenya irraa fudhu adam kiyya wanti tokko wantiin sin jechuu barbaadu akka obboleessa xiqqaa tokkotti miidiyaa kana amma alhamdulillah gate heenuma bebbeena walumaan irra jirraame aadaa wal deeggaruudha aadaa wal cinaa dhaabbachuudha akkasuma hin qabnu jabaa gitti jaallatu harka dhungachuu hin dandeenye harka micciruu hin dandeenye dhungatu ani dhagaa hagam akkatti natti darbatamaa ture albama kana tura bu'aa bahii meeqa keessa akkaan dabre hin dubbanne garuu haa ta'u ati ni beekamu waan lafa taa'u dirree taa'u kanaaf gaafa waan tokko galmaan gahuudhaaf lafa haatu hojjechuudhaaf lafa haatu chaalenjiileen heddummaatanii qulfiileen chaalenjii kana itti dabran ammoo lammuu qofa obsaa fi chaalenjii kana keessatti waan si mudatu adeemsa kana keessatti chaalenjiilee si mudatuuf obsuu fi waan san irratti koomitmentii ati agarsiistuuni cichoomiin ati agarsiistuuni kanaaf wallaahi miidiyaa kana akka silaa bilchina keetiitiin barroota yaniin dubbisa yeroo hedduu barroota dheeraas hedduu barreessaa turte biyyattis walagarree turre walagaraa turre finfinnitti hedduu nama jabaadha ogeessa seeraatilleedha waa hedduu tokkoon silaa garuu maal godhaga namni keenya hagas mara wantaa miti ammoo wantisaa lafaatiin isaa guddoodha bu'aan isaa xiqqoodha hedduu dadhabbii qabaa garuu yeroo tokko guyyaa tokko bakka barbaaddu bakka guddaa tokko nama geessaanii keep pushing harkanarraan kanneen jabaadhu
akka dhuunfattii fi akka ijoollee miidiyaatti waan dandeenyuun gaa support wal haa goonu kana jiran amma xiqqoo ayyaadhaa akka duriirra let's support each other haa jabaannuu kanaan dhaammachuu barbaada. Duuba Toomii maas keenya afeerraa keenya kabajjee dhuftee gartee firii taatee waan hunda waan piraayiveetii waan hunda wajjin qoddattee nu wajjin haasa'uu feetii marii nu wajjin godhugatiif hedduu galatoomii fuuldurallee miidiyaa kana waan feete irratti haasa'uudhaaf yeroo barbaadetti isaa hunda miidiyaa keetii hedduu galatoomii siinjaa ulfaadhuu guddadhuu bakka guddaa ka'ii muradhuu siinjaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isinin jaaladha. Thank you. Galatame hedduu galatame. Hawajamtoota daawwattoota keenyaa turtii artistii Munashida Muaz Ahmadii wajjin goone kanaan goolabnee jirra. Waan hordoftanii hedduu galatoomaa. Sirrii daawwatanii subscribe godhanii support godhan viidiyoo biraatiin walitti deebiin. Viidiyoo kana share godhaa wal biraan gahaa. Viidiyoo kana yoo laaltanii qaceeloo laaltan viidiyoo biraa Muaz wajjin walitti deebina. Hedduu galatoomaa.